Ajaja olaanaa ABO WBOn ibsa baase. Shororkeessummaan shiraa fi fakkeessiin bulchiinsa Abiyyi Ahmad furmaata nagaa fi tasgabbii hin ta'u jedhe. Erga humni ittisa Tigraay Muddee 11 bara 2021 gara naannoo isaatti deebi'ee booda paartiin Bilxiginnaan Waraana Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf Oromiyaa lolaa jira kan jedhe ajajni olaana Waraana Bilisummaa Oromoo gama biraatiin ammoo marii nagaa fi araara adeemsiisa jedhee hawaasa iddil addunyaa gowwoomsuuf yaalaa jira jedhe. Lola Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru Waraana Bilisummaa Oromoo olaantummaa waraana bulchiinsa Abiyyi Ahmad irratti argachuu kan eeru ibsi kun, Bilxiginnaan injifatamuu isaa dhoksuuf ummata Oromoo fi sabaaf sablammoota nagayaa irratti duguggaa sanyii raawwachuun shororka'aa uumaa jira. Akkasumas yakka ofiin raawwate Waraana Bilisummaa Oromoo irratti itti maxxansaa jira. Waraanni sirna Bilxiginnaa sadarkaa Afrikaatti babal'isuu barbaadu kun sagantaa siyaasaa Minilik kan farra dhala namaa ta'een deebisanii Itoophiyaa keessatti olaantummaa akka argatu taasisuudha waan ta'eef ummanni Oromoo fi saboonni cunqurfamoo biyyoonni Afrikaaf hawaasa idil addunyaa akka balaleeffatan waamicha dhiyeesseeti jira ibsi kun. Sirna Bilxiginnaa yakka ummata nagaa irratti raawwachuun akka waan Waraana Bilisummaa Oromoo fi falmattoonni bilisummaa raawwatan fakkeessuun hawaasa addunyaa dogongorsuu yaalaa jira kan jedhe ibsi ajaja olaanaa ABO WBOn ragaa kana ammoo kaaba Oromiyaa Walloo keessatti ummata nagaa qe'ee isaanii irratti qilleensa irraa boombii itti harcaasuu fi weerara adda addaatiin duguggaa sanyii irratti raawwataa jiraachuun isaaniiti jechuun ibse. Ajjecha sirna Bilxiginnaa abbootii Gadaa Karrayyuu fi Pirezidaantii Oromiyaa duraanii Alamaayyoo Atoomsaa irratti raawwate Oromoon shororkeessanii qabsoo irraa duubatti deebisuufis jedha ibsi kun. Ajjecha abbootii Gadaa Karrayyuu irratti raawwatame ajaja angawoota Bilxiginnaa raawwatamuun isaa qondaalli Bilxiginnaa Taayyee Danda'aa ibsuun jaarraa 21ffaa kana keessatti dhugaa ummata dhoksuu akka hin danda'amne kan saaxiludha jedhe ibsi kun. Ajajni olaanaa ABO WBOn ummata Oromoo dabalatee saboonnii fi sablammoonni biyyattii shira sirna Bilxiginnaa ummata irratti hojjetaa jiru hubachuu qabu yemmuu jedhu namoonni wbo fakkaatu bobbaasanii ajjeecha sukkanneessaa namoota nagaa fi ummata nagaa irratti raawwatuun Sammuu fi onnee ummata keessaa Waraana Bilisummaa Oromoo balleessuuf garaagarummaa Waraana Bilisummaa Oromoo keessatti dhalchiisuuf yaaluu fi maqaa araaraa fi mariitiin mirga ummata ukkaamsuuf socho'aa jiraachuu sirna Bilxiginnaa ummanni akka hubatu dhaame. Sagantaan siyaasaa Minilikii fi lolli Bilxiginnaa maqaa Minilikii moggaasee adeemsifamaa jiru sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran qofa osoo hin taane hawaasni addunyaa dabalatee Itoophiyaa diiguun gaanfa Afrikaatti ceehuu danda'a waan ta'eef hawaasni idil addunyaa tokkummaan dura akka dhaabbatu dhaame. Sochiin maqaa balleessii Waraana Bilisummaa Oromoo irratti adeemsifamaa jiru akeeka siyaasaa of keessaa qaba kan jedhe ibsi kun akeekni qabsoo bilisummaa Oromoo ummata isaa bilisoomsuu fi mirga hiree murteeffannaa saboota akka ta'e ibsi kun hubachiiseeti jira. Dhuma irrattis shororkeessummaan shiraa fi fakkeessiin furmaata nagaa fi tasgabbii fiduu akka hin dandeenye ABO-WBOn ibsa isaa kenneen hubachiiseeti jira.